One, la. Na ol fuudha. Hogguun akkas ol fuudhe laa qabde. La ganaa garagalta. Bim. Waan fedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanaala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu arraan tana self defense qabannee isinii dhiyaannee jirra. Self defense nama hogguu si qabee akkamiif irraa baasta. Hanga tokko amma durallee Boonsaa TV irra sii gallakkifnee jirra. Garuu arrallee waan addaa haasawaa wajjin irratti haasawaati waan bebbereedaa siifinnee jirraa jechuu. Daawwadhu mee daawwadhu nu jala deemi kottu. One, la. Aan laa qabatte san booda akkam jetta gatteessa laa asuma gatteessa. Asitti eega bira teesse booda mataan isaa si bira jira. Kunoo mataan isaa si bira jira. Waan feete irratti hojjetta. Hogguu si qabe jechuudha. Karaa biraan sossootu. Gaduma teessa. Gama duubaatti yoo si qabe firraa baasuu hin dandeessu. Gatteessi. Yoo miila lafaa si jalaa fuudhallee harkaan lafa qabatta. San booda gatteesseetuma shirfirra jetta. Asiin si bira jira boksii laal laal boksii itti akka ajaa'ibaatti akka ajaa'iba godhu waan feete irratti hojjechuu dandeessaa jechuudha. Egaa hordoftoota keenya amma difeensii tam laalla nama akkana gajjee akkana miila si jalaa godhee dirqiin lafa si godhu san laallaa jechuudha. Deem lat ni jalaa godhi gajjii lat lat laa. Hoggumanni gaffiigee mataa isaa kara lafaa gad dhiibdaa jechuudha. Mataa isaa kara lafaa gad dhiibdaa laal ganaa si bira jira laal wanni ati gootu laa boksii wooma feete dalaguu dandeessaa jechuudha kana laal laa mataa isaa lafa gad dhiibdaa. Takkaa'oo osoo tasaati firraan harkin yoo si qabe hoo na qaba atillee laal wanni ati gootu numa qabda miila isaa maal goota lafarraa ol fuuta laa laa achumaan lafa kaayyatta laa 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 sii galee gosa hedduu qabdi gaatun na qaba laal akka boota kana lamaan laa si qabnaan dabtee bakka lamaan tana walitti dhooyta jabeessan na qaba atillee ni qabattaa jechuu gadiin teessa laa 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 dhukkee irra kaafte si bira jira laa dirgin billicii waan feete irratti hojjechuu dandeessaa jechuu kana si gala jeetanatti qaba ammallee karaa difeensii bira dabarraa jechuu na ol fuudha hoggunni akkas ol fuudhe laa qabde laa ganaa garagalta bim waan feete irratti hojjechuu dandeessaa jechuu nama akkana nyam godhee si qabu kam goota na qabaa jechuu ol fuudhe eega si qabee booda dukkaana isaa qabde laa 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 garta dukkaana isaa hogguu akkana qabde ol laa kara feete si jala deddeemaa jechuu laa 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 akka feete godhe deebinaa suutatti hogguunni akkas si qabee maal goota laa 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 si qabee jira laa dukkaana isaa akka feete feetu akka inni deddeemtaa laa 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 gartaa ni gartaami waan feete irratti hojjechaa jechuudha. Na ol fuudhe laa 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 si gala jeetiin abdii qaba laal hogguunni si ol fuudhe akkasi ol fuudha waan biraa takka illee hin gootu waan biraa laal kana qabda kana laa morma isaa lafa darbitaa jechuu san boodaan si jala jira waan feete irratti hojjettaa jechuu. Hayyegaa hordoftoota chaanaala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu self defense har'aaf qabannee dhiyaanne asumarratti xumurraa hanga sagantaa self defense biraatti walitti deebinutti nagayaan nuuf turaa isiniin jenna baay baay.